Biyyoonni amma lafa kanarra jiran nuti arginu warri abbaan fedhe akka fedhetti itti roorrisu waraanatu isaan hir'ate. Yoo jabaattanii ni jiraattu. Jabaadhaa! Yoo jabaattanii hin saalfatamtu. Warri laaffate. Qe'ee isaaniirra xiyyaara lollaatu marsa. Taankiitu irra oofama. Haadha warraa isaaniitu ciniinsuu irratti jeeqama. Joollee isaaniitu mana barnootaatii baqata. Biyya Amerikaatii qawween suuqiidhaa gurgurama akka karameellaatti garuu lolli hin jiru. Argaa waan Amerikaan faa Sooriyaa gochaa jiran. Joolleen Amerikaa garuu taankii arganii hin beekan. Xiyyaarri lolaa irra marsee hin beeku. Argaa warri Amerikaaf Arooppaa waan isaan Liibiyaa godhan. Oromoon sadii waa sadii qabaachuu qaba. Jaallatamuu, saalfatamuu, yoo dhibde immoo sodaatamuu qaba. Lafti amma irra jirru lafa warra Tuulamaati. Warri Tuulamaa garuu amma lafa kanarra hin jiran. Jaallannes jibbines waan laafneef lafa nurraa fudhatan. Nagaan gaanfa Afrikaatti dhufuu ka danda'u yoo Oromoon dhugaasaatti deebi'e qofaadha. Oromoon sobee uf jajjabeessuu dhiisuu qaba. Laaffateeti lafa isaarraa fudhate. Warra jabaatee si caalitu lafa isaarraa fudhate. Isin sodaattanii Maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammata hin du'u. Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'u barbaaddu ta'ee hin ta'u garbummaatti haftu malee. Baaroo Tumsaa du'aa ka'ee lammata hin du'u. Otu isin jirta. Hagam yoo hammaatus hagam yoo hadhaa'ellee lafee fi lafa abbaa keenyaatti ni deebina. Warri Tigraay taankii hidhachaa jiru. Amaarri marfii hidhachaa jira. Sumaaleen waan gochaa ture argitan dhageessani. Oromoo gajara irraa hiikaa jiran. Mancaa irraa hiiksisuuf seeratti baasan. Lafa Oromiyaa Oromootu harkaa qaba.